haraamamiti. Ulaagaa namummaa jettee walaloon tullaal. Mirga uumama isaa qabsoo Jawaarfaan itti hidhamani. Hoggantoonni kun itti hidhamani. Kana caalaa haasoo biraatu haasoo hin barbaadu. Haasayeetiin jira waan ta'eef. Kana caalaa abbaan fedhes ni haasa'u jee yaadu. Isinis arguu jirta waan ta'eef. Ulaagaa namummaa mirga uumama isaa. Mirga uumama isaa. Yakka ta'e Oromoo ta'uunsaa yakki isaan qaban. Yakki warri hidhamee kun Baqqalaan qabu, Shamsuddiin qabu, kunallee Gammachuu Ayyaanaa qabu, ka hidhamee fi ka du'ees Oromoonis wanni dararamaa saamamaa jiruuf yakki ati qabdu Oromoo ta'uu kee qofa. Yakki Jawaar qabu Oromoo ta'uu qofa. Oromummaa yakkaa. Yakkate Oromoon ta'uunsa saaman qabeenyasaa. Jiruun awwaalamee mana hidhaa keessa. Harca'ee faca'ee maatiinsaa saaman qabeenyasaa. Maatiin Jawaar, maatiin Baqqalaa, maatii warra hidhamee maatiin kun hundi faca'ee mun faca'ani. Nundi nu faca'ee saaman qabeenyasaa. Laal akkatti ibsu. Laal barreeffama. Laal haasawa. Fidi walaloo akkanatti ragaa qabdu. Maanaa qabdu. Bilaash dhiichisuu miti. Bilaash dachii dhiituu miti. Harca'ee faca'ee maatiinsaa saaman qabeenyasaa maaliif kana godhan? Qabeenya namaa saamuufi miti. Kaayyoon keenya. Biyya shoror keessuudha miti. Qabsaa'onni keenya wanni hidhamaniif. Wanni wareegamaniif. Mirga walqixxummaati Itoophiyaadhaa wajjin sabaa sablammiidhaa wajjin jiraanna jaaniiti. Kun yakka ta'e. Lakkii isin nu wajji walqixaa miti Oromiyaa irrattu nuutu isinii olii isin gadaanaadhaa. Oromiyuma tana irrattu walqixxummaan hin jiraannuudha amma. Oromoon gadaantummaadhaa laalamuu qaba walqixxummatti hin amannu jetti Itoophiyaan. Walii gallaa. Nama ol taanaas hin jennee bar mirga walqixxummaati. Heerri keenya. Angafa seera addunyaati. Dhugaadha seera Ameerikaa dura qaroominni seera Oromoo. Seera Awurooppaa dura qaroominni seera Oromoo ija guutuudhaan ana jaalmilkii odaa bultumii barcuma kiyya kabajamaa United Kingdom irraa. Hai. Hangafa seera addunyaati. Sirni keenya. Dukkana jeen aduudhaan ibsaa. Mootum warra gartee bulchiinsa Itoophiyaa kanatti fi eenyumatti himu jira. Dukkana aduudhaan ibsaa kanatti haasa'i. Jibbaa miti hundee jaalalaan magarsaa. Yakkamtoota godhuu dhiisi. Qabsoo Oromoo yakkamtuu godhu, shororkeessituu godhu. No, waa'ee Jawaar hoggaa dubbattu bifaan an dubbadde kanatti dubbadde. Waa'ee qabsoo Oromoo uummata Oromoo hoggaa dubbattu bifa kanatti dubbaddu. Addunyaan bifa kanatti si dhageessi. Heeraa fi seera afaanuma Ingiliffatti hiikkattee afaan Arabatti hiikkattee dubbachuudha. Si dura kaayetiin jira kitaaba. Hin fudhadhu jechuun doofummaa keetiiti karaan hundi isa keessaa callisii deemi. Dukkana aduudhaan ibsaa jibbaa miti hundee jaalalaan magarsaa. Kana keenya adeemsi siyaasaa beekumsaa fi ilaal. Dhugatu bilisa nu baasa. Wallaalummaa fi sobni bilisa nu baasu. Arra dubbii ijoo gurguddoodhaan kaasuu deemaa dhaggeeffadha. Hamman argu ijaan. Bilisoomee sabni kiyyaa anaaf dukkanumaa Oromaaf aduun guyyaa. Abadan gammachuun tiyya hanga sabni kiyya ifa bahuuti. Gammachuun qabsaa hundaa isuma kana gammachuun Jawaariis isaaf dukkanuma hanga ifa baatanitti. Gammachuun Baqqalaatis gammachuun qabsaa'ota hundaa kan wareegame illee isuma kana.
eegan kana jee booda kabajamoo wallotaan ammaa sittiin deebi'a waan ajaa'ibaa dubbatti haasoyneeti qabxiin dhufeef sanaaseetiin ammaa sitti deebinee gara wallootti deebinee wal bohaarsina wal bohaarsuu qofaa miti onne wal tarsiimeessine barreeffama guddaadha wanni as keessatti siin jee Mario marree taatee Mario martee waan dhimma nama tokkootirraa miti kanaa soitu saba Oromootirraa qaraati real waan dhugaatee ajaa'ibsiiftuudha namoota jechaaf kabajaa qaban akka faranjitti akka arabatti warra beekan artii walaloota kana gaa beekumsa gurguddaa sammuu qabuutu dhaggeeffachuu danda'a awaamni dhaggeeffachuu danda'u wooma kichilkichilii ijoollee keessa deemachuma iyya wooma hiikaan qabne obsitu barka dhaawaa oolu guyyaa guutuu maal jettee honjeen jecha tokko waan jeen qabu waan sirba isaa keessatti kun sirbaa miti takkaa sirbeen beeku namatti tolee sirbaa kun karooraa fi kaayyoodha Oromooti waan qabsaa'oon meeqatti badaa jiru isii tana malee walaloota miti tana isii tana ta dhugaasa isii tana karooraan an kaa'e kanaaf jecha Oromoonis wanni qabsaa'u bara meeqa qabsaa'u wanni hidhameef jechan as keessatti kaa'e kana ejjennoon qabsaa'uun qabu sasuma keessa jirti kana achis waa tokko illee hin jiru kabajamtoota hawwaniif maguddoo uummata Oromoo kan kiristaana kan muslimaa kan waaqeffataa kan protestaantii akkasumattis dargaggoo fi shamarran uummata Oromoo kabajamaa babbareedduu magaala diimtuu gurraattii tadeemtu deeminsa guut tan dubbattu dubbii guut tan qabsooytu qabsoo guut sabboonaaf sabboontuun na daawwachaa jirtan addunyaa kana gubbaa maqaa keessan kabajamaa fi maqaa qabsaa'ota Oromoo kabajamaa gurguddaa akkasumattis maqaa uummata Oromoo kabajamaa abbaa biyyaa bakka jirtanitti nagayni kiyya kan onneerraa burqe akkasumatti nagayni rabbii keenyaa rabbii salaamtee raamaan ta'e isin haa dhaqqabu barakaa jiruu ta'e isin haa godhu dhimma qabsaa'ota keenya kan mana hidhaa jiranii halkanii guyyaa doorsisutti jiranii hangammatti waan isaan hidhamaniif hin beeyne akka seera addunyaatti namni sa'aatii 24 hidhameeti sa'aatii 24 keessatti yakkisaa laalame takka waggaa hangana hidhaa sitti murre hangana taa'i namaan ja'ama yookaan walaba baafama duuba gaa qabsaa'ota akka nama tokkottuu qabsaa'ota gurguddaa kana dhiisi hayyotan nuti qabnu kana dhiisi wanti hayyotan Oromoo bara baraan rasaasaan tumtaniif hidhaanii taniif akka lammiin uummata Oromoo beekumsaan dammaqee gabrummaa jalaan baaneef dammaqii wallaan ummatti isin hambisanii dayyuus ummatti isin hambisu waan kaleessa jaarraa abbaa gadaa faan nu keessaa balleessuun abbootii teenya na dhiifaa balleessuun elama faan nu keessaa balleessuun arra nu godhaa jirtu kana wallaalummaan nu hambiftee kana quba qabaadhu dhaloota keenyaas wallaalummatti hambisuudhaafi waan biraatii miti duuba na dhiifaa dhabnee isaan kana hooda buudha qabnaa maali miknaannitti dhabnu hoo maal balleessan wanni takka wanni nuuf qabsaa'uun badiidha Oromoo ta'uun badiidha no yookaan siyaasaadhaa biyya shororkeessuudha mirga Oromoo dubbachuun isaanii mirga shororkeessuudha waan nama hiisisaa qaba isaan tuffatanii hidhuu jechuun gaa Oromoo si guutuu hidhanii qaba qabaadhu dhugaadhaan si hima amma naa gamtee jirti laal amma naa gamtee jirti laal naa gamtee hoggaan jee kan ammoo ni lolchiisuuf hin deemaa quba qabaadhu barbaadu qawweedhaan barbaadu harka qullaadhaan guutuu Itoophiyaa san irratti ibiddatu qabachuu ta'a
dhugaan jirtu ishii tana. Hoggantoonni kun qabsaa'onni kun dagatamuudha qabanii? No. Qabsoon isaan oofan sun qabsoo karaa dhaabbachuu qabdu? No. Isaan hidhaman isaanii hojii hidhamuu qabnaa? No. Yookaan qabsoo irraa laaffachuu qabnaa? No. Qabsoo irraa laaffachuun isaan duuba garagallee isaan ganuudha. Amma akkitti jirru akkasi. Qabsoo keenyaaf hidhaman isaan jala wariigamne hidhamne isaan jala baduudha. Hiriira ba'uun dirqamataa guutuu diyaaspooraatirraa hiriirri diyaaspooraan fayyannee jechuu hin dandeenyu. Kanummaan joon baadeen kana kaaseewu hiriira nuti goone hiriira diyaaspooraan godheedha. Bu'aa qaba. Kanummaan akkanatti Itoophiyaa raasaa jiru kun hiriira isin gootanii. Biyya keessaa ejjennoo barbaachisaa ta'e ni fudhanna. Hiriirri kun laal daawun hidhaabii masti godhaa miti hiriirri isin jettan baatanii akka malee dhaggeeffadhaa. Haasawa faranjii keessatti daawun yoo kan jettu taate ati daawun yoo godhuu dandeesse daawun takkatti itti fayyadamnee jirra biyya keessatti. Yoo daawun godhuu dandeesse maaf deemteen goonee dhuftee nutti himattaa siin jaa haasawuma faranjiiti kun seera dippiloomaasiiti. Daawun yoo godhuu dandeesse maaliif dhuftee nutti himattaa siin jaa. Himachuuf dhufte moo daawun godhuu dhuftee siin jaa. Maal daawun jechuun ni awwaallee jechuudha miti faranjiin haasawu kanaan beeku. Mirgatti haasoita. Hunoo akkan siin jee kana. Lola shanyiiti kaafna sababa hidhamtootaa kanatti laal wannati barreeffamaan jettuun hiriira irratti. Lola shanyiitu guddaatu ka'uu deema. Mirga hoggantoonni keenya hidhameefis dhaggeeffadhoonni ati haasa'uu qabdu. Barreeffamaan yaa warra hayyuu ifiin jettu. Miidiyaa kana gubbaa dhufteetuma abdiidhaan uummata Oromoo garaan boqeessini. Haasa'uu fi abaluutu intervii godhuu deema. Abaluutu har'a dubbachuu deema. Dubbatee maal fida maali? Sa dubbiin maal isinii gooti? Miidiyaa irraa abbaan fedhe haasawe. Sa maal nuu gooti? Wayii oduu barbaannaa. Hujii barbaannami. Odumaan abdiidhaan oduun mataan siidhaa si gabroomsuudha. Taayeetuma namni sitti odeessu si gabroomsuudha abar. Baati oduu matanaan garaa si guutanii kaateetuma rafta. Hujiidha barbaanna obboleeyyan kiyya nyaannu malee quufne hin jennu wanti xiqqootti quufuu haa dhiifnu. Oromooti. Namatti dhugaa haa himnu. Ofittis dhugaa akkuma diinatti himnutti ifittis dhugaa haa himnu. Eega bilisummatti amanna taate ofiinis of gabroomsu namninis nu gabroomsu hayyamuu hin qabnu. Oromootiyya. Siitu abaa'oo hoggana siitu kaafaa'oo hoggana sii kabadhaadhinas maariyoos hoggana. Mootummaan sii malee dhaaba siyaasaatii miti. Hoggansi sii malee eenyumaa miti Oromoo kiyya. Akkaati jettetti hogganamuu qaba namni. Akkaati jettetti hogganamni inan hogganamni. Dhaabni kamuu waraanni akkaati jettetti hin hogganamne hundisaa gabroomsaadhaatiif tumsa diinaati waraana kee ta'uu hin danda'u. Qabsaawaa kee ta'uu hin danda'u. Adii tanaan beekan. Kanu. Waliif gallaa. Masti gosa yoo godhuu dandeessee siin jetti. Maaliif dhuftee nutti himattaa siin jaan? Lakki. Deemteen gootuu siin jaa. Ati himachuu dhuftee Morokkoo sirra jirtu. Tanaaf rakkoo ilmaan Oromoo qaban hoggantoonni kun waan itti hidhaman tokkotti barreeffaman. Eega hiriira baatanii alaabaa isaanii qabatanii itti kennuudha.
akkanumatti daawun jettanii iyyaa ooluun kan bu'aa qabu dhaggeeyyitii isiniif hin kennu. Dhugaadha haasa'u faranjiitu kun heeraa fi seera addunyaa kanaati. Qabadhu. Ejjennoodha. Ejjennoo fudhachuuf miti haala nuti hiriira Ameerikaatti baanu mootummaa Awurooppaatti baanu. Ejjennoodha. Daawun jechuun ejjennoodha. Nuti himachuufdhaaf lafa san dheenye. Yaashinyiitiyyaa. Himata keenya san seeraa fi heeraan barreeffamaan faranjiin barreeffama beektu akkanatti haasa'uun beektu. Nummaanu barreeffamaan nutti haasawan malee dhimmas keessaa barbaannu waraquma biyyata UNH seerrillee wanni si kuffisaa isii tana. Ati heeraa fi seeraan falmattamoo mootummaa kana balleessuudhaaf laal mirga namaa dhiibdee mirga falmachuu hin dandeessu siin jaa. Akkanatti haasawamu hoggaa haasawamu dippiloomaasiidha. Kun ta'uudha qaba shanyiitiyyaa. Hiriira irratti wanni godhamu. Jawaar wanni dhameef kana. Baqqalaa wanni dhameef kana. Wanni qabsoo'inuuf kana. Ejjennoon nuti qabnu isaan kana nurraa ajjeesuu deeman. Barreeffamaan. Abiy arrabsuu fi kanaas arrabsuun immoo kana. Kanaaf nuti akka saba tokkotti Itoophiyaa keessaa osoo gartee nuti tokkummaa Itoophiyaa jaarree jirru waan Jawaar faan Itoophiyaadhaaf godhan gatarreessita ka. Maaltu tana dubbachuu si wallaalchise. Yoo tana kan dhoysitee itti deemtee akkanumatti waan hin taane lafa laftu taate warroottan gartee uummata akkasitti hiriirsatanii fiifuu rakkoo guddaadha qabdan. Isin daakeetiin isin fixa. Kanaa miti ka jettu. Barreeffamaan taa'u qaba. Meeqa jiraa miti warrummaan miidiyaa kana gubbaa dhuftee natti haasoitu. Kana barreessitee saba Oromootti waan kanneen hiriira bahanii waan kana hunda deemanichitti haa kennanii. Washingtonitti isaa kennan deemanii asittis Londonitti isaa kennan Westministeritti bakka iyyatti haa kennan Jarmanittis ka jiru isuma. Power off. Beekumsa jechuun kana beekumsaa fi dhugatu bilisa nu baasa. Hoggansi kun nuti shanyiidhaan kutaa Oromiyaa guuturraa akka argee qofatti ijoollee waboolee hin jifne 23 qabna. 23 Arsii keessaa akkasitti qabna. Jimma keessaa akkasitti qabna. Wallagga keessaa akkasitti qabna. Isinis sobu jechuudha. Sabni Oromoo kun na dhagaya. Naas na kabaja. Ijoolleedha miti. Wannumaan uummata Oromoo biratti itti fudhatama harkadheen dhugaa dubbachuudhaan. Dhugaa uummata Oromoo irratti abaa of jinni jankaas hin beeku. Eenyumaa of jinni jankaan beeku. Dhugaa uummata Oromootiin beeka. Eenyumtinu nu wajji fira ta'uudhaaf dhugaa uummata Oromoo raggaasisuudha. Mootummaa uummata Oromoo raggaasisuudha. Ummata Oromoodhaa abdiin garaa guutuun hin barbaachisu. Hoggantoota kana duuba joo waan itti murteeffame nuu himu takka akkana dhiifatti akka kaleessa dhiiramee qaballeessanitti kan sabbarree teenyu sitti fakkaatin. Qophaa'aadhaan akka qeeroo kiyyatti qophaa'aadha. Akka guutuu qeeroo Oromootti qophaa'aadha. Maaliif eega shanyummaadhaan natti dhufanii beekaa fi jiraachisanii beekaa kiyya dhabamsiisan? Amara kun kudhanii walitti ejjennoodhaan fudhadha. Wal barbadeessu shanyitti seenna waan taateef. Arsii keessattis Amara kun kudhanii irratti ejjennoo fudhanna. Jimma keessattis kun kudhanii irratti, Wallagga keessattis, Shawaa keessattis kun kudhanii irratti ejjennoo ka fudhannudha. Lola shanyiitu kaa osoo kun hin kaane warri biyya alaa jirtan akka kaafnus uummata faranjitti nuu hima. Kaasuun dura himachuu waan dursuuf. Itti gaafatamni bilisiqinaa akka ta'e cimsaa hubachiisa. Dhaggeeffadha. Itti gaafatamni waan ka'u kanaaf isaan ta'uu cimsaa hubachiisa. Lola shanyiitti gaafna malee lola mootummaa wajjin gaafnu. Maaliif shanyummaadhaan waan nu hidhaniif. Shanyummaadhaan beektota Oromoo waan hidhaniif kumaantamaan Oromoo Itoophiyaa irratti kaleessa sabbootii teenya waan kana gooteef nuti dhaloonni irraa kana ka fudhannu miti nutti deddeebite jechuu keenya. Beekaa tokkollee lafaan qabnu. Wallaalaa walitti hafee nu burcaa jira jechuudha. Beekaan namaan ni jiraata keenya hin jiru. Kanaaf beekaan dhabamaa sabni ni jiraata jechuun waan hin jirredha. Haasoo gabaabaadha kun.
فين بوكسيدان فين وان فينن نتي الجنة متى كينيا كفدان نتا بفور باني خرجوا كرو إبسام بابا تجارة ده كيف داوا إبسا كيرو لي قالت كون لبو جوار تكتي أمارا كم كوداني نشافا لو دان دامي كبابا لكم واتكرو كتوتي كبابا لانسي ما بيكا حبتك كسبان كامي جوكي أمارا رجع كيس جرو كم كوداني نشافا بانسا كاركا كابوانا بيكا أمارا رسي كيس جرو كم كوداني نشافا شنيرتني جنو فردا هوري كان كافال لغا سنيجي قال لك كيف قد لك كيف ترى مدبين تكا مرتي سنتي مرتاي مالي فكاي من هنغمت كان ونيتو كومبي كامني اتشي كاي سكاني دبام سي سوراف ديمن يو كان الرجل اللي بكالي سوان ندي بات اللي في سورا ما تنفني وان اللي في arra kun dhufe sila kaleessa nadi maakas goota jarra baagata maakas goota kan maakas goota jenne lagga sawogii fuula keenya duratti shoror keessa dhajanii heegi anatu deemee awwaallate wallagga sanitti lagga sawogii fuula oromoo duratti oromoon harkatti dhawaa turte shiftaatu hojjeefame janii arraas sanitti jiran arraas shiftaa dhattee harkatti dhawuu barbaadami no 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 ejjennoo gurguddaadha kan fudhannu beekaatti callifnee tatteenya oromootiya hangammatti wayii isaan godhan jenneetuma callifnee waan hundan dubbannu jennee tatteenya malee waan wallaalleef waan dalagaa hin jirre hin qabnu qeeqa kiyyaan seerumaanis itti deeyifadha laalla gee namni qeeqa kiyya maaliif hoggansi kiyya bilisummaa tiyyaaf deemaami dhugaa jiru sittuma ni ma'an maaliif bilisummaa tiyyaan deef mirga kiyya yoo gartee waan inni tiimu san fudhachuu baate gabroomsaadha waan deef dhugaa isaattis akkasumatti lafa kaaya ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره همنتك وانا من قبل تندبلوف همنتك ما سكيري ابن قبل رئيس ربي رانا قافتا اسمتني سيدنا يلا اتبانا بكيرتني فيسبوك الرئيس وان هيك كابو اوفا فيسبوك كي كان وان دبدو فنا راو غراني فيسبوك كان وانت غدا أكملس هردو في واني سي أوفو كنا كون كابسا وتا هوغنسا دون كابسا نيجودا جيفت دون هيكا كابون ستيا سنترون كنا سوانتي كاتشل فما هاسو كدير را بركومتي كاتشل فما كابسوتي هم نهدو تجرا كابسا وان كدير كوفامتي وان كابسا نيجو سان كدير دفيا سيناسا كنا نوبد ejjenno qabsaawni qabuun dhufe akkana godhuu deema jee hima numa taate onnis kiitana kuba gabaadhaa dubbii hayyoottan kanatti wanni isaan kana jedhan oboo lakkii qabsoo jawaarfaa baasuuf goonaa hinoo wanni jawaarfaan hidhamaniif waa'ee uummata oromooti ka waa'ee uummata oromoo sanoo hidhamanii argatee oromoon otuma bar hidhanii miti waan gartee isaaniif hidhaman san oromoodhaaf godhanii gaariidha bar jawaar waan hidhameef san oromoon argattee baqalaanis waan hidhameef san oromoon argattee yoo du'e bar hin gaabbu
Juwaar wayita naggaabba duraanuu qabsaa wareegamuuf ba'e. Hin harkanne kaa. Oromoo maal argate? Hai. Kanaaf mirga keetii irratti waan ta'eef waan san argattee wanni callifteef kaa'ee kaa. Yoo inni callifnee waan san arganne waan Jawaar dubbatu san nu godhanii bilisiginnaan akka mataa sanitti. Waan Baqqalaan lama ibsan nu godhanii nuuf hin goone kaa. Qabsaa'otaas dhabnee mirga keenyaas dhabnee jechuudha. Oromummaa teenya dhabnee jechuudha malee barboo waan biraatiif barcuma dhabnee barboo. Yoo barcuma taate bilisiginnaa keessas barcuma numa qabnu. Ara kiiloo galuufi miti barboonni qabsoo duuboo. Boo inni qabsaa'ee barbaneedhaa keessa jiru bara ara kiiloo galuudhaaf miti. Barcuma yoo barbaade chumatti gartee bilisiginnaa hojii dalaguu numa danda'a Jawaariisi Baqqalaaniisi. Barcuma yoo kan barbaadde akkuma biraan duulaafatti akkuma maarroofatti akkuma hanqaasaafatti chekeessa barcuma ni qaba. Mirga uummata Oromooti kadhabame barcuma miti. Oromiyaan qabeenya isarratti abbaa ta'uudha kadhabame. Angoo miti kadhabe Oromoon. Obidiyoos ta'e maal ta'e Angoo ni qaba gosa sanitti. Angoon nama dhuunfaan Oromoodhaaf maal gooti? Oromoon abbaa qabeenya isarratti abbaa yoo hin taane maal gooti? Angoodhaaf qabsoon maali? Moo barcumaaf qabsoon maali? No. Kanaa miti qabsoon kanaa miti. Bishaanuma warqee Oromiyaa burquu fi walloo keenya wanni dhabamsiisaniif maali? Oppaal dhagaa daayimanditti aanee gatii qaalii qabu walloo waan qabduuf namni kanumatti isin dhabamsiisu. Oppaal qabdi. Walloo oppaal jiiti seeniti Google ilaali. Biileena meeqa? Dhaloota Oromoo dooraala 500 ga'a. Waggaa meeqa guutuu kan jiraachisuudha. Dhagaa walloo qofti. Oppaalsi. Harargeen buna san qabdi. Diamond qabdi. Seen ilaale harar diamond. Isin hin beeytan. Namni akkanumatti lafarraa isin kaafataa maali lafa shiirarraa. Bunni harargeedhaa sadarkaa addunyaatti tokkoffaadha. Buna Itoophiyaa keessa jiru keessaa tokkoffaadha gatiinsaa addunyaa irratti. Akka Afrikaatti seen akka addunyaatti. Tokkoffaadha bunni addunyaa irraa tokkoffaan buna harargeedhaati. Kana isaantutti fayyadamu jira. Jimaan gati benziilaa irra qaali. Warqin shakkisoo akkas qamadiin arsii fi baala irraa bahu biira kaastil addunyaa kun biiraan addunyaa kun qamadii arsiitti irraa dalaga. Mokoroniin addunyaa kun qamadii arsii irraa dalaga. Bileena meeqa qamadiin arsii qoftiin dooraala 500 nu jiraachifti. Kana hunda qabdaa. Kana kaawwanni qabsoonuuf. Kanumaa'u dhiisimee kanaahu Oromoo ta'uun keenyaa'u jibban jechuu keenya. Oromoo ta'uu keenya jibbuudhaaf beektota keenya kana godhanii jechuu keenya beektonni keenya wanni dhabeef kana malee barcumaadhaan. Kanaaf duuba waan inni naasa'u kana moo walaloo namni ati jettee harka dhoowwituutu kanatu kamtu irra jaba. Rubi haasawaa naasa'e kana ni ga'a walaloo fi sirba isaa keessatti. No. Hin ga'u. Wanni ati dhaggeeffachuu qabdu isii tana. Sammuu ta'e tanaan gabbisa hoggaa dubbattus akkanatti dubbadhu. Acabcaabiin ta'in akkanumatti. Wallaala harka dha'uun ta'in. Nama jibbisiisa dubartiin akkasiitis dhiirti akkasiitis. Murata akkanaa ta'e. Gara biraatiin isa kana. Hiriirri bahamuu qaba. Akkaan jee kanatti. Akkaan jee kana hadiirii miti kajee qabsoo Oromootu jedha. Qeyroo Oromootu jedha. Gara biraatiin hoggansi abaawoodhaa laafina guddaadha qaba. Laafina guddaadha qaba. Hoggansa wabootii miti. Hoggansi waboo waraana jaarii jira maal godhee jira. Hoggansi abaawoon hoggansa. Waboon waraana. Kan biyya bulchu hoggansa. Waboon waraana. Abaawoon hoggansa jedhama. Lamaan kana gargar.
urjii hoggansi abaa'oo yeroo men Oromoo yookaan ilmaan Oromoo gaaffii takka marroo gaafatan yookaan waraana gaafatan yookaan jalgammachuu gaafatan gantuu maali jettanii mataa keessa ilmaan Oromoo dhawurraa of qusadha. Gaaffii ilmaan Oromoo yookaan uummanni Oromoo gaafate kun waraana gabrummaa Oromoo osoo hin taane waraana bilisummaa Oromooti. Namni gantummaadhaaf miti ka gaaffii gaafatuuf waraana isaatii uummanni Oromoo gaaffii gaafachuu qaba. Miidiyaa irratti warri as baatanii miseensa abaa'oo of godhuudhaan akka isin nama caalaa abaa'oo taatan yookaan akka isin caalaa Oromoo caalaa isin abaa'oo taatan abaa'oo waboo ka godhe Oromoodha. Wabummaan sunu ilmaan Oromooti malee nama gosa biraatii miti yookaan nama kuta tokkootii miti. Yoo ilmaan Oromoo gaaffii tokko gaafatan gantuun akkana jettee kaleessa bilchiginna gurgurtanii yoo kana haasa'ame har'a wayyaanatti cikannina miti maali? Kan itanii miidhaan maal eenyu mataa keessa dhoyta maali? Maaliin caaltatti sabboonummaa Oromoorraa? Deebii kennu qabda jechuudha. Waan gaafate saniif hoggansa kenna malee hoggansi gaaffii isaan gaafatan saniif kennu qaba. OMN irratti nu dhiyaatu jenne hoggansi dhiyaachuu qaba. Dirqama. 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 Gantuu jechuun maaltu fide ilmaan Oromootiin? Maaltu fide maali? Ilmaan Oromootiin min qabsaa'achaa ilmaan Oromoodha uummaali. Gaaffii isaanii deebii sirrii kennuu danda'uudha qabda. Wanni qabsoo hinuu isaa kana jechuudha.